UNESCO hambaalee kilayaa hin qaqqabamne ta'uun erga galmaa'ee bubbuleera. Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaas ayyaanota amantaa fi aadaa dirree irratti kabajuu keessaa isa tokkodha ayyaanni cuuphaa. Qophii keenya har'aan ayyaana cuuphaa fi Gondar walitti hidhamiinsa jabaa qaban irratti fuuleeffachuun waan isiniif qindeessine qabna. Hanga xumuraa qophii keenyaatti nu waliin akka turtan affeerraa keenya kabajaaf jaalalaati. Ayyaanni cuuphaa sadarkaa biyyaalessaatti kabajamuu kan eegale jaarraa afuraffaa keessaa Abrahaa wa Asbahaa amantaa kiristaanaa fudhachuun ayyaana biyyaalessaa akka inni ta'u ergaa isa taasisanii hordofeeti. Ayyaanni cuuphaa naannoo biyya keenya hunda keessatti hordoftoota amantaa kiristaanaa biratti ayyaana haala waan kabajamudha. Ayyaanichis bu'uura amantaa fi maalummaa, adeemsa aadaa, hawaasummaa fi faayidaalee mataa isaa qabatee kabajamaa har'a ga'uu danda'eera. Hambaa kilayaatti kan galmeeffame ayyaanni cuuphaa keessumaa ammoo Aksum, Laallibalaa, Gondar akkasumas egaa Addis Ababaatti haala ho'aateen kan kabajamu ta'uun isaa adda isa taasisa. Ayyaanni cuuphaa kun seenaan Gondaritti kabajamuu eegaluusaa jaarraa 17ffaa keessaa mootii kan turan Atsee Faasil Suusiniyoos waliin bal'inaan ni dubbatama. ፋሲል ከአባታቸው ከሱስንዮስ ስልጣኑን ከወረሱ በኋላ ወደ ጎንደር ከተማ መጣው። ጎንደር ከተማን መናገሻ ከተማ ሞቲቺ ፋሲል አባ ኢሳኒ ሱስንዮስ ኢራ አንጎ እርገ ፉዳተኒ ቦዳ ገረ መጋላ ጎንደር ዱፉን ኢዶ ቴሱማ ሞቱማ ኢሳኒ ዮካን መጋላ ጉዶ ታሲፋቹን ሁንዴሰን ሐዋዝኒ ባላን ኢራ ጉዴሰን ከበጃ ካን ቱሬ አያና ጩጳ ዋን ቱሬፍ ሞቲቺስ ዲማ አያና ከናፍ ጥየፈኖ አዳ ከነን tokkoffaa hawaasni bal'aan baay'inaan hordoftoota amantaa ortodoksiiti. Garuu Yihuudoonni jiru, Musliimonnis akkasuma. Amantaan Kaatolikis tureera. Harka caalu garuu hawaasni amantaa ortodoksii hordofaa waan tureef ayyaanni cuuphaa kun bal'inaan kabajamaa tureera. የካቶሊክ እምነት ነበረ ግን በስፋት የኦርቶዶክስ እምነት በጣም በዛ ላይ በማህበረሰቡ ዘንድ ይከተል ስለነበረ በዚህነት ላይ ስለነበረ የጥምቀት በዓል በስፋት ይከበር ነበር። ጎንደር ሶስተኛዋ መናገሻ ከተማ ሆና በኢትዮጵያ ሀገረ መንግስት የራሷን ዋልታና ማገር ምሰሶ ሆና የሰራች ቀደምት ከተማ ከመሆኗ አንፃር ሞቱማ ብየ ኢትዮጵያ keessatti ጎንደር magaalaa guddoo sadaffaa ta'uun dagaleef utubaa biyyattii keessatti magaalaa seena qabeettii durii ta'uu isheen cinatti bara 1632 hanga bara 1667tti kan bulchaa turan Atsee Faasil magaalaa bareedduu kanatti mana mootummaa sadaffaa abbaa isaanii Atsee Suusiniyoos irraa fudhachuun gaafaas dhufan waan addaa isaan hojjetan yoo jiraate tokkoffaa iddoo bishaan daakii foolu asitti argamu kana kan biyyoota ammayyaa'oo akka Awurooppaatti arginu dirree kubbaa miilaa sadarkaa isaa eeggate kan fakkaatu mooraa guddaa fageenya kaaree meetira iskuweerii 18,500 ta'uun teeknooloojii nooraatiin simboo addaa kan uffate naannawaan isaas iddoolee eegumsaaf oolan 6 kan qabu gamoo darbii tokko kan qabuu fi lafa jalaas yookiin giraawundii kan qabu yeroo sanaaf kan hojjetame Atsee Faasilii fi maatii isaaniif iddoo tajaajila ispoortii fi bishaan daakuu hojjetamee itti gargaaramaa turanidha. መዋኛ የስፖርት አገልግሎት ይጠቀሙበት የነበረ magaalaa guddoo biyya keenya sadaffaa kan turte Gondar mootichi Atsee Faasil gamoo masaraa isaan hojjechiisan keessaa inni dinqii fi bareedaan mooraa bishaan daakuu mootichi hojjetan har'as ragaa seenaa ta'uun dhaabbatee mul'ata. Ayyaana cuuphaa Gondaritti kabajamu taateewwan adda taasisan keessaa inni addaa tokkos iddoo cuuphaan kun itti taasifamudha. Gondar yeroo durii hanga ammaatti baroonni yeroo wal jijjiiranittis ayyaanni cuuphaa haaluma ho'aan kan keessatti kabajamu fakkeenya Itoophiyummaa ta'uun tajaajilu irratti argamti. ጥምቀትን በጎንደር ስናከብር አራት መሰረታዊ ነገሮችን እናከብራለን። ayyaana cuuphaa Gondaritti gaafa kabajnu wantoota bu'uuraa 4 ni kabajna.
Manni amantaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa aadaa Itoophiyaa qabdi. Aadaan uffataas jira. Aadaan haala faarfannaa yookaan yeedaloo aadaa keessummaa simachuu qabna. Aadaa hangafaa kabajuu qabna. Sirna cuuphaa kanas yoo kabajnu aadalee kanneenis bifa haammateen jechuudha. ባለ ጥምቀቱን ስናከብር እኒህን ባህል እናከብራለን ማለት ነው። ከሌሎች አካባቢዎች የጎንደር ጥምቀት ለየት የሚያደርገው አንደኛ በቤተ መንግስት ዙሪያ ነው፣ በኖራ ስሪት ቴክኖሎጂ ነው። Iddoolee kanneen biroo irraa Gondaritti ayyaana cuuphaa kabajuun kan adda godhu tokkoffaan naannawaa masaraa mootiitti kabajamuun simboo addaatu jira. Mukeen baay'inaan bakka itti argamanidha. Bishaan uumama irraa kan dhufudha. Innis laga qaarraa dhufa. Erga itti fayyadamnees qaana zagaliilaa booda gara iddoo isaa duriitti deebi'a. Kanneen yommuu ilaallu Gondar dhugumatti hawwattummaa isheen olitti hambaalee hin qaqqabamneen kan galmeeffame ayyaanni cuuphaa kun adda addummaa uuma jechuudha. ይሄ የጥምቀተ ባህር ወይም ጥምቀት ልዩነትን ይፈጥራል ማለት ነው። በዋናነት አንደኛ 270 ዓመት ያህል የሀገራችን ኢትዮጵያ መናገሻ ከተማ ሆና ያገለገለች በመሆኑ adda durummaan waggoota 270 kan ta'uuf teessoo magaalaa guddoo Itoophiyaa taatee kan tajaajilte ta'uu isheen iddoo aartii, bulchiinsaa fi falaasamaati. Isaan kunneen immoo hawaasa kanaan kanneen raawwatamanidha. Irra jireessan yeroo hedduu iddoo hundatti argachuu hin dandeenyu. Aadaa uffannaa Gondar kan argattu hawaasa kana keessatti, keessumaa immoo guyyaa kabaja ayyaanotaa, addatti immoo ayyaana cuuphaadha. Haala jiruu fi jireenya loqoda isaanii kan argattu asittidha. Inni biraan immoo aadaa fi duudhaaleen kun adda ta'uu isaanii qofa osoo hin taane ayyaanni cuuphaan kan duriiti yoo jennu duuba deebinee yoom akka kabajamuu eegale hin argannu. Keessumaa dhalachuu Yesuus Kiristoosii fi fannifamuu isaa booda haalan kabajamaa kan dhufe ta'uun isaa ni beekama. Garuu hundeeffama magaalattii dura iyyuu kabajamaa tureera. በተለይ ከስቅለቱ በኋላ የተከበረ እንደመጣ ይታወቃል። ከዛ በኋላ ደግሞ ማህበረሰቡ ከተማዋ እንደ መናገሻ ከተማ ሆና ከመቆርቆሯም በፊት ይከበር ነበር ይህ በዓል። ayyaanni cuuphaa Gondaritti yeroo kabajamuun sirmaayyuu biraafuu kan hin dandeenyeem uffata aadaatiin. Uffata aadaa fi ayyaanni cuuphaa inumaayyuu Gondaritti miidhagaa addaatiin. ጥምቀትና ጎንደር እንግዲህ ከባህል ልብስ ጋራ እጅና ጓንት ናቸው። በቃ አይለያዩም። ያው ጥምቀት መጣ ሲባል ayyaanni cuuphaa fi Gondar uffata aadaa waliin akka harkaa fi haguuggii harkaati. Addaan bahuu hin danda'ani. Ayyaana cuuphatu gahe gaafa jedhamu adda durummaan yeroo uffanni aadaa itti uffatamuudha jedheen yaada. Ayyaanonni biroon akka masqalaa jijjiirraa bara haaraa jira. Garuu yeroo sanatti yoo laalle akka ayyaana cuuphatti hin uffatamani. Akkuma beekamu yeroo ayyaana cuuphaa namni kamuu haalaan miidhagee bareedee yeroo itti manaa bahuudha. Gurgurtaaf illee yeroo kana uffanni aadaa hedduun yeroo itti bahanii mul'atanidha. የባህል ልብስ ግብይት አይነቶችን በብዛት ወጥቶ የሚታዩበት ቀን ነው። የምንናገርለትን የምናስተምረውን ሃይማኖታዊ ታሪካዊ የሆነ በዓልን እናከብራለን። እኔ ልበ ሙሉ ሁኜ ነው የምነግርህ። ማንም የአውሮፓ አገር የኤዥያ አገር garaa koo guutuudhaan kanan sitti himu tokko biyyi Awurooppaa fi Eeshiyaa kam osoo bakka daakii bishaanii hin qabaatin Gondaritti ijaarame. Kana siifan mirkaneessa. Kanaafidha Gondarii fi ayyaanni cuuphaa sirumayyuu adda bahuu kan hin dandeenye. Sababni kunis adda ta'ee mul'ata. Baay'isuu hin dandeessu. Gondarii fi cuuphaa jechuun akka saantima tokkoo fuula lamaati. በቃ ጥምቀትና ጎንደር የአንድ ሳንቲም ገጽታዎች ናቸው። Magaala Gondar kan bu'uureessan Atsee Faasil iddoo bishaan daakiisaan hojjechiisan hanga har'aatti kabajaa ayyaana cuuphaaf madda miidhaginaa ta'uun barootni yoo jijjiiraman ashaaraa ammayyummaa yeroo sanaa ol baasee lallaba. Dhagaa gurraacharraa kan hojjetame gamoon abbaa darbii 3 iddoon daakii bishaanii mootii Faasil iddoo ogummaan ajaa'ibaa irratti mul'atedha. Iddoo kanattis mana kadhataa sirna qiddaasee kan itti raawwatamu faarfannaa fi dhimmoonni ayyaanichaan wal qabatan bakka itti raawwatamu ayyaanni cuuphaa hamma dhufee darbu yeroo mara haala ho'aan bakka itti kabajamudha. 18500 ሜትር ካሬ ስኩዌር ያለው ልዩ አውድ ነው።
በኖራና በጥቁር ድንጋይ የተሰራ የጎንደር ከዩኔስኮ ከተመዘገበችበት አንዱ የኖራ ስሪት ቴክኖሎጂዋ ነው። Fageenya meetira kaaree uskeerii 18,500 kan qabu nooraa fi dhagaa gurraacha irraa kan hojjetame yuuniskootti kan galmaa'e tokkos teeknooloojii nooraan hojjetamuu isaati. Kanaan kan hojjetamanis dallaan 6 hanqaaquu irraa hojjetaman naannawaa kana jiru. Masaaraa mootii kana keessa iddoon mootichii fi maatiin isaa itti uffata jijjiirratan ni jira. Bakka bashannanaa fi boqonnaa booda irras amma dhiyeenya taabonni dhufanii yeroo kataraa kan keessa bulan ni jira. Akkasumas gaafa guyyaa 11 hanga 12tti sirna duudhaa amantaa isaanii eeggateen bakka ayyaanichi itti kabajamu mukeen adda addaa kennaawwan uumamaa bosona Ikwaatooriyaa, bosona Amaazoon, bosona Koongoo Biraazaavil akkasumas naannoo kibba biyya keenya Itoophiyaa deemuu kan hin dandeenye bakka kana dhufnee yoo ilaallu dhugumatti jannata lafa irraa waan seene hanga itti fakkaatutti kan miira gaariin itti dhaga'amudha. ምድራዊ ገነት የገባ እስከሚመስለው ድረስ የሚያቃትትበት ቦታ ነውና ቦታው ልዩ ውበትን ይፈጥራል። በቅርብ ርቀትም ሃይ ጃምፐሩ ብለን የምናስበው በልዩ ሁኔታ ዘላዩና ከጠላት ያዳነው የፋሲል የዞብል መቃብር በቅርብ ርቀት የሚገኝበት ሞራ bishaan daakii masaraa Faasil ogummaa ijaarsa gamoo haalaan daawwachaa naannawaa sanatti kanneen argaman mukkeen gurguddoon madda miidhagaa fi hawwattummaa bakkichaa isa biraadha. Dallaawwan iddoo bishaan daakii kana naanna'anii mul'atan akka haadhaatti jaalalaan walammatanii wal utubuun kan jiraatan mukkeen umuriin jaaran miidhagaa mooraa sanaa isa biroodha. Nooraan dhagaan ijaaraman waggoota 400 dura kan hojjetaman jalatti biqiluun hundee ijaarsa sanaa osoo hin dhiigin iddaaf hundee isaanii garasiif garanatti yaafatanii waloomaan jiraatanii uumamaa akka dinqisiifannuuf calaqqeenuuf ta'u. Ayyaana Cuuphaattis Itoophiyaa Gondaritti daawwachuuf keessummoonni Gondaritti malan iddoo cuuphaa seena qabeessa kanaan alatti iddoolee seena qabeeyyii amantaa fi ogummaa kalaqa biroo ni daawwatu. Ayyaanni Cuuphaa kan eegalu jala bultiisaa Kataraa jedhamuun amajji 10 irraa eegaleeti. Bishaanis guutamuun taabonni mana qulqullummaatii bahuun iddoo turtiisaaf qophaa'e sana bakka daakii bishaan masaraa mootii Faasilitti imalu. Isa booda guyyaa Kataraa taateewwan Gondaritti mul'atan kunneenis adda durummaan Gondar ayyaana Cuuphaan faayamtee addatti guyyaa isheen misirroo taatee bareeddee itti mul'attudha. ሌላው ደግሞ ትውፊት ነው። ይህ በዓል ከአባቶቻችን ተቀበለን ለልጆቻችን የምናስ አዳ ከና አቦቲ ኬኛራ ፉደኔ ኢጆሌ ኬኛቲ ከን ደበርሲኑዳ ፈይሳ አዱኛ ጎፍታ ኢየሱስ ክርስቶስ ኤርገ ጩጳሜ ጀልቀቤ አያነ ጩጳ አቦቲን ኢጆሌ ሳኒ ወሊን አያንቸ ከበጃ ቱራኒሩ ኢጆሎኒ አሞ አያንቸ ፉዳቹን ኒ ከበጁ ኤርጋ ከበጀኒን ቦደሲ ኢጆሌ ሳኒtti dabarsanii kennu kanaaf abbaan ijoolletti kenna ijoolleen ammoo dabaree isaanii ijoollee isaanitti dabarsaa nurraa gaheera. Nus kabajaa seenaasaa amantaasaa gama hafuurasaa eeggateen osoo hin gadhiisin ijoollee keenyaaf kan itti dabarsinee kennuudha. እና መንፈሳዊነቱን አስጠብቀን ለልጆቻችን የምናስረክብበት ነው። ካህናቱና ዲያቆናቱ ደግሞ ከጌታቸው ጋር በልዩ ሁኔታ የሚታደሱበት ጻዕዳ ሲለብሱ ምድራዊ ሳይሆን ሰማያዊ ከዋክብት የሚመስሉበት ቦታ። ይሄ ቦታ ደግሞ በሆታ በልልታ እንግዲህ ሲዘመር ሲቀደስ ሁሉም ነገር እልልታውና ፉከራው ሁሉም ነገር ሲቀልጥ ቱሪስቶች ከዚህ ዛፍ ደግሞ ወርዶ ሲዘሉ የተለየ ትዕይንትን ይፈጥራል። Ayyaanni Cuuphaa bu'uura duudhaa amantaa haa qabaatu malee qabiyyeen aadaa isaas haalaan guddaadha. Kataraa irraa eegaluun
hanga qaanaa sagaliilaatti ayyaanonni walitti fufiinsaan kabajaman kanneen irratti taatee amantaa irra darbuun Gondar yeroo hundaa akka yaadatamtu kan taasisan wantoota hedduutu gaggeeffama. Yeedaloo Wayyaareed. Sirboota weedduu hawaasaa keessa jiran hawaasni waloomaa fi jiruuf jireenya isaa kan ittiin mul'isu aadaa uffannaa eenyummaa fi jaalala dirree irratti walitti agarsiisan ayyaana cuuphaa Gondar irratti ጎንደር ላይ እንግዳ መጥቶ እንደ እንግዳ እንዲሰማው አይደረግም። ጎንደር keessummaan dhufee miirri keessummummaa akka itti dhaga'amu hin taasifamu. Keessummaadha hin jedhamu. Manni keessummaaf jedhamee maatii ta'a jechuudha. Ayyaanichi gaafa guyyaa 10 irraa eegalee hanga gaafa guyyaa 21 Asteeriyoo Maariyaamitti ji'a sana guutuu kan itti fufudha. ስለዚህ አንድ ሰው ጥምቀትን ለመታደም ከመጣ ቢያንስ 2 ሳምንት በላይ መቆየት አለበት ማለት ነው። ያን እንግዳ በጥንቱ ዘመን ቢሆን ሆቴል አያርፍም። በማህበረሰቡ ዘንድ ነው ባመጋገቡ፣ ባለባበሱ፣ በህብረ ዝማሬው ምን ታወጣለታለህ? Abani pabase ichi tokuma chuba mera ayyaanni cuuphaa hawaasa hedduu bal'inaan kan hirmaachisu waan ta'eef guyyaa kana uffanni aadaa mul'atu adda kan ta'edha. ጥምቀት ትንሽ ከሌላው በዓል ለየት የሚያደርገውና ለባህል ልብስ ያለው አስተዋጽኦ አዳዲስ እይታዎች ይበዛበታል። ayyaana cuuphaa ayyaanota biroo irraa kan adda isa godhu keessumaa gama uffata aadaan ilaalchonni haaraan waqtii itti baay'atanidha. Baay'ee itti dhiphanna. Guyyattii sana miidhagdee ooluuf dizaayinarri waan haaraa ta'an kalaquuf dhiphata. Kanneen uffatanis waan haaraa uffatamee hin beekamne uffatanii bahuuf waan hawwanii fi ayyaanni cuuphaa uffata aadaaf gahee inni qabu baay'ee olaanaadha. Sababni isaas galii gurgurtaa irraa argamu irraa darbuun ogummaa kee yerootti ol guddiftuudha. በቃ ከቢዝነሱም ባሻገር ሙያህን ከፍ የምታደርግበት ነው። Keessumaa immoo guyyaa kabajaa ayyaana kanaa gaheen dargaggootaa tilmaamamuu hin danda'u. ወጣቱ ነው በዓሉን የሚያደምቀው በዋናነት። ለምን ብትል የኔ ባይነት ስሜቱ ከጊዜ ወደ ጊዜ ይጨመረ። Adda durummaan ayyaana kana kan ho'isu dargaggeessadha. Sababni isaas miirri kan kooti jedhu yeroo gara yerootti dabalaa dhufeera. Aadaan kun akka hin boorofne dhaloota itti aanutti akka darbu hubannoon waan jiruufi. Yeroo ammaa hirmaannaan dargaggootaa baay'ee dammaqaadha. Dargaggootaan ala ayyaana cuuphaa kana yaaduun ni ulfaata. Nageenya kabachiisuun, magaalaa miidhagsuun, uffata aadaa uffachuun, faarfachuun, sirbuun gama hafuuraan illee luboota waliin ta'uu keessatti gaheen isaanii olaanaadha. ገብቶ ራሱ በማድበቅ ጎንደረኛ አለባበስ፣ ጎንደረኛ ጨፋፈር፣ ካህናቱንም በማጀብ ደግሞ በመንፈሳዊ ቢሆን የወጣቱ በጣም አስተዋጽኦ ከፍተኛ ነው። Ayyaana kana nagaan kabajanii akka oolaniif amantaaleen biroon isaan waliin ta'uun eegumsa taasisuun isaanii ammoo dhimma calaqqee namummaa fi mallattoo jaalalaa isa dhugaa ol baasee mul'isa. ጥምቀት በዓልን በተመለከተ ይሄ በዓል የክርስቲያኖች በዓል ብቻ ሳይሆን የኛ የጎንደር ሙስሊሞችን በዓል ነው ብዬ አምናለሁ። Ayyaana cuuphaan kan wal qabate ayyaanni kun kan kiristaanaa qofa osoo hin taane ayyaana nuyi musliimota Gondariiti jedheen yaada. Ayyaanni kun nagaan kabajamee akka ooluuf hojii eegumsaa hiriyoota koo kiristaanaa waliin ta'uun nuti dargaggoonni musliimaa hundi ayyaanicha nagaan kabajuuf hawaasa musliimaa bakka bu'uun kabajamoo kaantibaaf waadan seenu hojii eegumsaa irratti hiriyoota koo kiristaanaa waliin ta'uun
nagaan akka kabajamee ooluuf nan hojjedha. በዓሉ በሰላም እንዲውል እናከብራለን ለማለት ነው። ላገኘሁት እድል አመሰግናለሁ። ፍቅር፣ መቻቻል፣ አብሮ የመኖር ግዕዝም ጁይሽም የተወሰነ አርሜኒያም jaalala wal danda'uu walii wajjin jiraachuu giizii jaawush armeeniyaa hamma ta'e arabiffa amaariffaa fi afaan qimaantillee magaalaa kana keessatti kan dubbatamudha. Hawaasni kun egaa wal danda'ee ayyaana tokko irratti yeroo wal argu walitti hidhaminsa guddaadha. Aadaan wal danda'uu fi wal dhaggeeffachuu baay'ee jabaa ta'etu gidduutti ijaarama. Ayyaana tokko waliin yeroo kabaju bakka tokko waliin dhaabbachuun duudhaalee waliinii qoodateeti ayyaanicha kan kabaju. Kana keessatti miira waliinummaatu uumama. Sense of togetherness የአብሮነት ስሜት በጣም ይጎለብታል ማለት ነው። ስለዚህ ለሰላም ያለው አስተዋጽኦ ከፍተኛ ነው። Fuullee biyyaa gaarii ijaaruufiim guddina damee tuurizimiif faayidaa guddaa kan qabu ayyaanni cuuphaa Gondaritti iddoo addaatu kennamaafi. Lakkoofsa baay'een kan irratti argaman daawwattoonni biyya keessaa falaam wal jijjiirraa daldalaa akkasumas bittaaf gurgurtaaf gahee guddaa taphata. 44 ታቦታት ነው ጎንደር የምትታወቀው። ይሄ የእምነት ሀገር ከመሆኗም ጋር በስፋት የሚያያዝ ነው። እንግዲህ ከ44ቱ የተወሰኑት በጣም ትላልቆቹ ግዙፎቹ በርካቶቹ ግዙፎቹ ይወጣሉ። ይሄም አንዱ ዩኒክ ያደርገዋል። ጥምቀት የሚታወቀው ayyaanni cuuphaa kan beekamu gamtaanidha. Uffatnis gareen yoo uffatamu haala addaan miidhaga. Waan haaraa hojjettee beeksisuun gareen yoo uffatan yeroo argitu baay'ee gammadda. በቡድን ለብሰው ስታየው በጣም ትደሰታለህ። አካባቢው የምትደመብበት በመንፈስ ወደ መካከለኛው ዘመን ወደ ከ200 300 ዓመት በኋላ የልጅነት መንፈስ የምትጋኝበት አካባቢ ነውና ይሄንን ቦታ ማየት መታደም መባረክ ነው። ዩኒክነሱን እዛው ከጥምቀት ፈልገው ነው የሚመጡት። ካዩም ለመድገም የሚመጡ በርካቶች ናቸው። Barakanas Gondaritti ayyaana cuuphaa kabajuurra darbeem fuullee haaraa fakkii magaalattii jijjiiran seenaawwan ishee durii haalaan kan haaresseem miidhaga ishee weeddisuum teessoo masaraa mootummaa miidhagaa magaalattii dabalateem gurguraan illee simboo addaan faayamaniim ayyaana cuuphaa bara kanaa simachuuf qophii isaanii xumuraniiru. ሁልጊዜ እንደምንለው ጥምቀትን በጎንደር ማክበር መታደል፣ መቀደስ፣ መባረክ ነውና መጥታችሁ ሁላችንም ባለ ጥምቀቱን በጎንደር እናክብር፣ የባሉ ተሳታፊዎች እንሆን ለማለት እንወዳለን። ዮርዳኖሴቲ ዮርዳኖሴቲ ኖፍቶ ባሜራ Ayyee kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota keenyaa qophii keenya har'aan ayyaana cuuphaa fi iddoo seena qabeettii Gondar irratti waan isiniif qindeessinerraa waan guddaa akka barattan ittiinis akka bohaartan abdii guddaa qabna. Torban qophii kana fakkaatuun dhimmoota kan biraa qabannee hanga walitti deebinutti torban kan nagaaf kan jaalalaa isiniif haa ta'u kan jedhu qopheessaan qophii kanaa ani surraa iddoo isaan ture ayyaana gaarii isiniif haa ta'u horaa bulaa deebanaa. Arganira